Welcome to Grade 9 Biology. Baga nagaan kara barnoota biology kutaa 9ffaa nagaan dhuftan. So barnoota biology kutaa 9ffaa kitaaba haaraa barana jalqabnu barana wajjin barannu jalqabuu deemna. Kanaafuu gaa cover pagein kitaabichaa kitaaba haaraa kana fakkaata. So haala kanaan qabiyyiilee garaagaraa agartee tan jijjiiramte waan hunda wajjin discuss godhaa akkasitti haga dhumatti wajjin baranna. Kanaafuu subscribe, like, share, comment gochuu kan daganii jecha karaa barnootaa keenya waliin itti fufna jechuudha. So kunis fuula lammaffaa kan kitaaba haaraa maxxanfameeti. So karaa content dhaa waanu unit 1 irratti so under unit 1 we try to discuss with the introduction of biology. So what is biology means? So boqonnaa tokko faa keessatti gaa kan ilaalu kan wajji ilaalu waa'ee seensa biology jechuudha. Biology maal akka ta'ee fi maalummaa biology akkaataa ibsa biology wajji ilaalla jechuudha. Boqonnaa tokko faa jalatti kana kan summarize goonu jechuudha kan wajji discuss goonu. Boqonnaa lammaffaa irratti immoo waa'ee characteristics and classification of organisms kan wajji ilaalu amalootaa fi caaseffama yookaan immoo ramaddii organismootaa kan wajji ilaalu jechuudha boqonnaa lammaffaa keessatti. So detail goonee sirriitti gaa amaloota garaagaraa caasaalee garaagaraa kan lubbu qabeeyyiin gaggeessanii fi akkaataa ramaddii organismootaa hunda kan wajji ilaalu ta'uu isaati boqonnaa lammaffaa keessatti. Inni itti aanu boqonnaa sadaffaan waa'ee seeliiti. Is concerning about cell. So waa'ee seeliiti kan gadi fakkeenyaan wajji barannu jechuudha. So under unit 4 we try to discuss with the main very important issue which is reproduction. So waa'ee reproduction yookaan waa'ee warra hormaataa kan barannu boqonnaa afuraffaa kana keessatti jechuudha. Kitaaba biology haaraa kutaa 9 kana keessatti jechuudha. Inni itti aanu boqonnaa 5ffaa jechuudha. So this unit 5 is concerning with human health, nutrition and diseases. So boqonnaa 5ffaa kana keessatti gaa wanni wajji ilaallu waa'ee namaa fi fayyummaa namaatii fi akkaataa nyaata namaatii fi akkaataa gartee dhukkuboota garaagaraa kan namaa fi bineensota garaagaraa qaban kan wajji ilaallu ta'uu isaati boqonnaa 5ffaa keessatti. Akkuma itti aanu haaroon kanaan boqonnaa 6ffaan waa'ee ekolojiiti waa'ee sirna koo kan wajji barannu ta'uu isaati jechuudha. So sirna waa'ee ekoosiistemii wal qabatee jechuudha. So ekolojiin kana waa'ee ekolojiitii wal qabatee sirriitti kan wajji ilaalu ta'a jechuudha. So asirratti gaa waan ilaalu qabnu boqonnaalee wal bakka wal jijjiire malee qabiyyiileen barnoota kan kitaaba dullachi duraanii keessatti jiru wal qabataadha jechuudha tokkuma jechuudha. Wal jijjiire jechuudha. Fakkeenyaaf amma asirratti boqonnaa tokkoffaa waa'ee biology introduction yoo ta'u inni itti aanu lammaffaan kun immoo kan hin turre jechuudha. Boqonnaa lammaffaa fi boqonnaa lammaffaa waa'ee seelii ture ilaali. Boqonnaa lammaffaa waa'ee seelii ture asirratti immoo boqonnaa sadaffatti dhufe jechuudha. Boqonnaan sadaffaan immoo waa'ee human health and nutrition dha kan boqonnaa 5ffaa keessatti dhufe jechuudha. So contentii boqonnaa bakka wal jijjiire malee contentii dila sunda modify taatee haaromtee itti dabalamtee babbareedee dhufte malee wanni haaroo ta'e kitaabni haaroomin jiru jechuudha. Kanaafuu qixa sirriitti sammuu haaraan akka nu wajjin barattan abdii qabna jechuudha. So haaluma kanaan waa'ee wal hormaataa boqonnaa 4ffaarratti ilaalaa turre jechuudha. Ammas akkasuma jechuudha. Waa'ee immoo 6ffaan kun akkuma sana jechuudha. Ekoloojuma waa'ee ekoosiistemii jechuudha. Waan kitaaba dullacha keessatti jirullee ammallee kitaaba kanarrallee haaluma kanaan akkatti kaa'ame jechuudha. So kanaafuu diteelsi isaa wajjin kan laalu ta'a jechuudha. Okay.
Okay, Unit 1 Introduction to Biology. Boqonnaa takkaffaa Introduction to Biology kan yookaan irraa jalqabne jechuudha. Kitaaba Biology kan kutaa 9 kana jechuudha. So waa'ee gartee seensa waa'ee biology jechuudha. Maalummaa biology tokko hojii ilaalu ta'uu isaati. So biology is a scientific study of life or living things. Biology jechuun damee saayinsii kan waa'ee lubbuu fi lubbu qabeeyyii qoratu jechuudha. So when we come with start with the key terms. So key terms is very important in this textbook to refer the words in short and precise way. Karaa salphaa fi baay'ee gabaabaa ta'een kan ibsu key terms kan keessa jechuun jiran yeroo qo'atataa keessan qo'atan akka biran kun jechuu barbaanna. Asirratti maal seete baayoloojiin gaa damee saayinsii uumamaa ta'e kan gartee jechiisaa jecha Giriikii lamarraa dhufuudha. Baayos kan jedhuu fi kan logos jedhamu kan irraa dhufuu isaati jechuudha. Asitti kan inni himaa jiru. Baayoo jechuun life jechuudha. Waa'ee lubbuu jechuun lubbuu fi waa'ee lubbuu qabu jechuudha. Logos jechuun immoo qo'achuu jechuudha. Study. So biology comes from two Greek words. Bios means life and logos means study. Kanuma jechuudha biology. So biology is one of the branches of natural science which study about living organisms. So which study about life. Because of that, biology refers as life science. Science lubbuudhaa jedhamuu danda'ama jechuudha biology. Waa'ee lubbuutii fi lubbuu qabeeyyiidhaan wal qabatu waan haasa'u jechuudha, waan qoratuuf jechuudha. So biology is a scientific study of life or living things. So what does it mean to be alive? So kana chugai biology gartee damee saayinsii uumamaa kan waa'ee lubbuu fi lubbuu qabeeyyii qoratu jechuudha. So scientific study karaa saayinsawaa ta'e karaa qo'annaa saayinsawaatiin lubbuu tokko waa'ee lubbuu qabeeyyiidhaa yeroo fakkaatu saayinsiin saniitii waan sanii qoratu maal jedhama biology jedhama jechuudha. So mee gaafatan ilaallu. What does it mean to be alive? Alive yookaan waan lubbuu qabu jechuun maal jechuudha jechuudha asirratti. So it seems very difficult to objectively define life in a simple sentences. So waa'ee lubbuu tana sirriitti yookaan immoo jecha salphaadhaan ibsuun hin danda'amu jechuudha. Baay'ee complicated, baay'ee vast yookaan baay'ee bal'aadha jechuudha. Waa'ee lubbuudhaa kun ibsuun jechuun hin danda'amu jechuudha. So but we recognize life mainly by common characteristics shared by living systems. Waa'ee lubbuu tana lubbuu fi lubbuu qabeeyyii kana kan nuti recognize goonu kan nuti itti beeknu waa'ee caasaalee common characteristics yookaan immoo amaloota dhaabbata lubbuu qabeeyyiin gaggeessan tokko hojiilee gochaalee garee karakteroota dhaabbataa yookaan lubbuu qabeeyyiin hundinuu gaggeessan irratti hundoofne lubbuu qabeeyyii kana lubbuu dhabeeyyii irraa kan adda baafnu ta'uu isaati. So haalaan lumee. So living things categorized in undergo these such very vast characteristics. So 1. Living things are composed of one or more cells. Lubbuu qabeeyyiin kamiyyuu seelii takka yookaan seelii takka ol irraa ijaaramuu isaaniiti jechuudha. So kun maali? Kun amaloota lubbuu qabeeyyii tana lubbuu dhabeeyyii irraa adda baasu jechuudha. Maaliif wanni orgaanizimoota ta'e, wanni bineensa ta'e, wanni waan lubbuu qabu jedhamu addunyaa kana irra gubbaa jirtu seelii takka irraa akka ijaaramtu baay'ee maayikirooorgaanizimoota baay'ee xixiqqoo ijaan mul'anna kan gargaarsa maayikirooskoppiitiin argannu jechuudha.
irraa ijaaramu seelii takka irraa ijaaramu isaanii akkasumas orgaanizimoonni gurguddoon namaa fi bineensota garaagaraa dabalatee caasaan qaama isaanii wal xaxaa ta'ee seelii hedduu irraa ijaaramu kunis bineensota jaamaa jechuudha. Kanaafuu tokko tokko lubbu qabeeyyii kan addunyaa kanarra jiraatan seelii takka yookaan seelii baay'ee irraa ijaaramu isaanii jechuudha. Kun amala karaaktarii lubbu dhabeeyyii irraa ittiin adda baatu jechuudha. Inni itti aanu number 2, living things are complex and highly ordered. Lubbu qabeeyyiin caasaan qaama isaanii baay'ee wal xaxaadhaa fi akkasumas baay'ee olaanaa baay'ee caasaa gartee ordered highly ordered kan ta'e qabaatanii caasaa qaama keessa isaaniitii fi caasaa qaama isaaniitiin jechuudha. Okay, inni itti aanu living things can respond to small stimuli, grows, reproduce and etc. So lubbu qabeeyyiin jechuudha can respond to stimuli. When lubbu qabeeyyii taate addunyaa kanarratti kan jirtu microorganismoota whether microorganism, whether animal, whether plants can respond to stimuli. So stimuli yookaan immoo jijjiirama qaama naannoo isaaniitti dhalachuu jijjiirama naannoo environment isaan keessa jiraatan keessatti argamee fi jijjiirama keessoo qaama isaanii keessatti argamee stimuli godhu yookaan immoo deebisaa kan hojjetu miireffachuu sensitivity kan jedhamu karaa biraatiin miireffachuu kan danda'u jechuudha. Lubbu qabeeyyiin kamiyyuu ni miireffata jechuudha. Respond to stimuli. Jijjiirama naannoo qaama isaanii keessatti dhufee fi jijjiirama naannoo qaama isaaniitiin alatti dhufee environment yookaan naannoo iddoolee isaan keessa jiraatan keessatti dhufee saniif deebisaa kana jechuudha. So sun miireffannaa jedhama jechuudha. Karaa afaan oromootiin miireffannaa jenna jechuudha. Hundi bineensotaan ni miireffatu jechuudha. Miireffatuu danda'u jechuudha. Ammas akkasumas giroos ni guddatu. Orgaanizimiin kamiyyuu orgaanizimoon seera qeenxees haa ta'u orgaanizimoon seelii baay'ee hundi isaanii ni guddatu jechuudha. Ni dhalatu ni guddatu ni du'u. So and also reproduce wal horuu jechuudha lubbu qabeeyyiin. So akkas kanaaf kana fakkaatan jechuudha wal horuu isaanii guddatuu fi miireffannaa yookaan immoo jijjiirama naannoo qaama isaanii keessattii fi yookaan qaama isaanii keessattii fi qaama isaaniitiin alatti dhufee waan naannoo rakkoo naannoo tokko mudateef deebisaa kan hojjetu yookaan waan san furuu yookaan immoo jalaa fiiguu yookaan waan san jalaa baraaramuu danda'u sun amaloota stimuli kana keessaa tokko jechuudha. And also transmit the genetic information to their offsprings. Genetic information yookaan immoo sanyii jechuun information garaagaraa yookaan karakteroota garaagaraa kan haadha abbaa irraa daa'imman isaaniitiin dabru kan hunda kan gaggeessu dandeenyu karaa genetic trait yookaan immoo karaa sperm celltiin yookaan karaa egg celltiin karaa hereditary celltiin kan dabru jechuudha. Tokko tokkoon caasaalee haadha abbaatii fi haadha abbaadhaa karaa daa'ima isaaniitti yeroo ittiin dabru karaa kanaan daa'ima isaanii fakkeenyaaf haati takka gurraa diimtu taate diimina isiidhaa kana karaa genetic traiting yookaan immoo karaa seelii saalaa yookaan immoo ekseelitiin karaa daa'iman isitti dabra jechuudha. So abbaan tokko yoo gurraacha ta'e gurraachummaan isaa kun karaalee seelii saalaa yookaan immoo sperm seeliitiin karaa daa'ima isaa sanitti dabree daa'imni isaa sun akka amala gurraachummina abbaa san dhaalu kan taasisu karaa genetic information yookaan immoo karaa dhaalmaa sanyiitiin kan gaggeeffamu kana hundi kan gaggeessu maali lubbu qabeeyyiidha jechuudha. So and also inni itti aanu need the energy to accomplish work. Anniisaa barbaadu jechuudha. Qaamonni seelonni yookaan seelonni qaamota lubbu qabeeyyiidha jechuudha. Tokko tokkoon waa'ee seelii lubbu qabeeyyiidha. Seelii xiqqarra isaa ijaaramu seelii hedduu raasii yookaan ijaaramu taate anniisaa barbaada jechuudha. Hojii raawwachuuf hojii isarraa eegamu hojii bu'uura jireenyaa gochaalee bu'uura jireenyaa hundi raawwachuudhaaf maal barbaadu? Anniisaa barbaadu jechuudha. So anniisaan kun akka inni dalagaa garaagaraa raawwatee ittiin jiraachisu kan taasisu ta'uu isaati jechuudha. And also living things can maintain relatively constant internal conditions or homeostasis. Kana gaammas wanni amaluun lubbu qabeeyyiin irraa ittiin adda bahu maal seete keessoo tempereechara qaama isaanii dhaabbataa kan qabu jechuudha. Bineensonni keessattuu hoosiftoonni homeostasis
boonessootaa fi allaattiiwwan jechuun heemostaatis. Kan biraatiin gareen bineensotaa ni jiru kan caasaa qaamii kan teempireechara qaama isaanii to'achuu hin dandeenye. Teempireechara qaama isaanii kan teempireechara naannoo irratti hundaa'u jechuudha. Paakilooterik termik animaals jedhamachuu bineensi akkasii suni. Kana keessaa bineensi kun bineensa hoomostaatik animaals jedhamu kun bineensota namaa fi bineensota nama fakkaatu jechuudha. Hoosiftootaa fi allaattiiwwan hundi isaanii teempireechara qaama isaanii keessoo qaama isaanii konstaantii qaban jechuudha. Yeroo qorraatti haa ta'u yeroo qabbanaa qaamni yookaan teempireechara qaama isaanii dhaabbataa kan ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf dhala namaa fudhannu taate dhalli namaa teempireechara qaamaa dhaabbataa kan qabu digirii seentigireedii 37 jechuudha. Yoo digirii seentigireedii 37 akka kan bu'u taate teempireechara qaama keessoo qaama keenyaa bokkoor bodii teempireechara jedhamu kun maal ta'a? Qaamni keenya makaanizimii ittiin teempireechara sana ittiin eeggatu keep godhu qabaachuudha. So kanaan gaddeebisachuu yeroo qorraattis makaanizimii jira kan ittiin dandamatee digirii seentigireedii 37 ittiin eeggatuu fi yeroo qabbanaatis akkasumatti yeroo oowwu jiru yeroo akka malatti guyyaa keessa haa ta'u yookaan halkan keessa akka malatti yeroo oowwusitti oowwu karaa danfaatiif karaa makaanizimii garaagaraatiin digirii seentigireedii 37 eegamtee enzaayimootaa fi gartuu keemikaal riyaashiniin seeloota keessa gaggeeffamu bifa sirriitiin gaggeeffamee akka namni sun hin miidhamne yookaan akka bineensi sun hin miidhamne kan taasisu amaloota heemostaatik kontiroolitii fi paakilootermik kontiroolitii jiraachuudha. So kana hunda kan gaggeessu lubbu qabeeyyiidha jechuudha. Haga ammattuu hin taasaa jiru waa'ee lubbu qabeeyyiiti jechuudha. Amaloota lubbu qabeeyyiin gaggeessan. So and also are capable of evolutionary adaptation to the environment. Kan maal gaggeessan ammas akkuma beekamu evolutionary adaptation dha. Gartee barsiifannaa yookaan immoo dandamannaa naannoo takka wal baruudha. Bineensi tokko naannoo keessa jiraatu environment jechuun naannoo inni keessa jiraatu jechuudha. Naannoo inni keessa jiraatu qabbanaa'aa ta'e fakkeenyaaf orgaanizimii tokkoof naannoo qabbanoota san immoo qabbana san dandamatee qabbana sanii wal baree yeroo inni naannoo san keessa jiraatu adaptation jedhama jechuudha. Adaptation akkaataa ittiin orgaanizimiin tokko naannoo keessa jiraatu dandamatee faaktarii garaagaraa yookaan miidhaalee garaagaraa gufuulee garaagaraa kan naannoo san keessatti isa miitu isa darartu san dandamatee jaraa miliqee tooftaa garaagaraa fayyadamee yeroo naannoo san keessa jiraatee nagaan jiraatee wal horee dagaagu maal jedhama adaptationii jedhama. So evolutionary adaptationii naannoo inni keessatti inni taasisu baay'ee olaanaa baay'ee murteessaadha jireenya orgaanizimii saniitiif. So kana hunda kan gaggeessu gocha kana hunda dalagaalee taatiiwwan aktiviitii kana hunda karaaktaroota kana hunda kan gaggeessu waa'ee lubbu qabeeyyiitu kan hunda raawwataa jechuudha. So okay, isatti aanu kana ilaallume. What is a scientific study? What is a scientific study? Scientific study jechuun maal jechuudha jedhu qo'annaa saayinsawaa jechuudha. Scientific study jechuun qo'annaa saayinsawaa. Scientific study. What is scientific study? Siin jeesi gaafatame qo'annaa saayinsawaa jechuudha. So biologists study about living things using a scientific method that involves asking a question, suggesting possible answers, and testing for validity of the answers through experimentation. So kana jechuudha. Biologistoonni akkuma beekamu lubbu qabeeyyii kan qo'atan yeroo qoratanitti yeroo lubbu qabeeyyii garaagaraa qoratanii yookaan immoo qo'atanitti maal gaggeessan karaa saayinsawaa fayyadamu jechuudha. Scientific method karaa saayinsawaa karaa fudhatama qabu karaa ragaan deeggaramu kan irra deebitee yaalii garaagaraa gaggeessitee yaaliin garaagaraa sun immoo haayipoosisii mirkaneessitee san booda evidensiidhaan ittiin deemtu jechuudha. Karaa saayinsawaa karaa fudhatama qabu jechuudha. Kana fayyadaman isaan baayolojistoonni jechuudha. So baayolojistoonni akkuma beekamu baayolojistoota jechuun damee saayintistoota damee baayolojii jechuudha. Saayintistoota damee baayolojii. So gosti barnootaa hundinuu saayintistoota qabu. Saayintistoota san keessaa saayintistoonni baayolojiidha maal jennaan baayolojist jennaan jechuudha. Akkan irraanfannee dura irraanfatina. Baayolojist jechuun gosa saayintistootaa kan damee baayolojii qoratu waa'ee lubbu qabeeyyii kan qoratee lafa kaawuu jechuudha baayolojistoonni jechuudha. So kana jechuudha. So
This scientific study follows the study of structure. So follows the study of the structure and process. Structure fi caasaa orgaanizimootaati fi process yookaan immoo akkaataa ittiin isaan itti jiraatan jechuudha. Akkaataa isaan itti gochaalee garaagaraa geessan that we can verify, observe and measure. Kan caasaalee process garaagaraa fi caasaa garaagaraa kan nuti maal godhuu deemnu kan nuti observe yookaan laallee adda baasuu dandeenyu jechuudha. Kan nuti masaffaruu yookaan madaaluu dandeenyu jechuudha. Either directly or indirectly. Kallattiidhaan yookaan immoo al-kallattiidhaan. Kallattiidhaan maal ilaalla? Iji keenya ilaalla. Directly. Kan nuti ilaallee itti baafnee wanni sun diimtuu gurraatti horrobomoo gartee qottoonfattu moo diriirtuudha. Wanni sun xiqqoodha moo caasaa akkam qabdi? Miila afur qabdi, miila shan qabdi moo caasaan qaama sirraa waan akkamii hiddamee qabdi? Jennee itti baasuudhaaf ijaan kan laalu yeroo laalu maal jennaan? Either directly jennaan. Or indirectly with the help of tools and technology such as microscope. Ergaas microscopeetiin yeroo laallu indirectly yookaan al-kallattiidhaan laallee jechuudha. Fakkeenyaaf bakteeriyaa tokko caasaa bakteeriyaa tokko laaluu barbaanne microscopii fayyadamna. Laalchi nuti microscopii jalatti bakteeriyaa san laallee caasaa isaa ittiin adda baafannu sun al-kallattiidhaan laaluu jechuudha. Al-kallattiidhaan laaluu jedhama jechuudha. So iji teenya waan hin agarreef baay'ee xiqqaa waan ta'eef seelatti kan raawwan ijaarameef maayikirooskooppii jalatti caasaa isaa hundi isaa adda guuree ilaalla. Kanaafuu indirectly jechuun al-kallattiidhaan jechuudha. Al-kallattiidhaan maayikirooorgaanizimii san laalu karaa deeggarsa maayikirooskooppiitiin. So orgaanizimoota gurguddaa immoo caasaa orgaanizimoota gurguddaa ijaan laalla. Yeroo akkasitti ijaan laallu directly jechuudha. Kallattiidhaan ijaan laallee adda baafnaa jechuudha. So what relationships does biology have with their other fields of natural sciences? Walitti dhufeenyi baayoloojiin fiildiilee natural science yookaan saayinsii uumaatii wajji qabu maalii jedhe? The study of biology is a point of merging information and tools from all natural sciences. Qo'annaan baayoloojiidhaa kun kan inni dhufe pooyintii yookaan immoo pooyintii jalqabaa inni irraa merge yookaan inni irraa madde informationoota tuulsii garaagaraa yookaan immoo meeshaalee garaagaraa irraa dhufu fi akkasumas naachuraal saayinsii yookaan saayinsii uumaa gochaalee yookaan immoo argannoo saayinsii uumaa hunda keessatti dhufan irratti hundaa'ee merge yookaan immoo argamuu isaatiif sababa ta'e jechuudha. For example, information about naturally occurring elements in living organisms and chemical bonding, molecules, acids, bases, and other related things can be studied using the tools and principles of chemistry. Look, asirratti gaalaa fakkeenyaaf jaa odeeffannoon akka elementoota natural occurring elementoota uumamaan argaman jechuudha. Eessa keessatti? Lubbu qabeeyyii keessatti elementoota uumamaan argamanii kanneen akka chemical bondingidha, kanneen akka molekiyuulootaa, akkasumas kanneen akka beezootaatii fi kanneen akka asiidootaa fi kan kana fakkaatan hundi kan qoratamu jechuudha. Meeshaa fi pirinsipilii yookaan immoo qajeelfama keemistiriitiin adda bahee beekamaa jedhe. So other scientific concept like conversion of radiant energy into organic molecules by photosynthesis is studied with the knowledge of chemistry and physics. Look, asirratti gaa scientific concept yaadrimee saayinsawaan kanneen akka energiin gartee radiant energiin radiant energy jechuudha. Energiin karaa organic molecuulii jijjiiramuu keessattuu karaa photosynthesiitiin gaggeeffamu kun adeemsi karaa photosynthesiitiin chemical reaction akkasitti convert ta'u kun kan nuti biology keessatti karaa photosynthesis jennee barannu kun kan inni argame kan inni utubame beekumsa keemistiriitii fi fiiziksii irraa ijaaramuu isaati jechuudha. So natural science dameen saayinsii uumaa kun wal qabatu jechuudha. Beekumsi tokko keessatti burqee tokko fayyada jechuudha.
So haala kanaan baayoloojiin damee saayinsii uumaa keessattuu keemistirii fi fiizikii wajjin walitti dhufeenya guddaa qabaachuu isaati jechuudha. So saayinsoonni sadeen kun keemistirii, fiiziksii fi baayoloojiin walirraan fagaatu jechuudha. Maaliif walitti hidhataadha, walitti hidhata qaban jechuudha argannoo isaaniitti. Maaliif isaan hundinuu saayinsii uumaati. Beekumsi tokko keessatti buqqee tokko akka dagaagu akka tokko argamuuf kan sababa ta'u waan ta'eef haala kanaa walitti dhufeenya qabu jechuudha. So 1.2 why do we study biology? Maaliif biology qo'anna? Maaliif biology baratte? Maaliif biology qo'attame? Okay. So kun objektiiviidha. Objektiivii kana kun objektiiviin kun leessanii takka tuqaa lamaa kana iffitte booda waan itti beeku qabdu jechuudha. Explain why biology is studied. Biology maaliif akka qoratamu adda baasuu qabda. Fakkeenyota biological application hunda lafa keessa jechuudha. Dhumarratti jechuudha. Human beings have an inborn curiosity about the natural world that leads them to study about living organisms and their habitats. So dhalli namaa kun kaa akkuma beekamu yeroo uumamaa argamu jechuudha. Baay'ee waa hunda beekuu fedhachu waa'ee addunyaa kana waa'ee dhalaa waa'ee uumama addunyaa kana hedduu beekuudhaaf qabu luuti yookaan immoo to'achuudhaaf kan itti yaadee qo'atu jechuudha. Kanaafuu keessattuu waa'ee lubbu qabeeyyii jechuudha. Garaagaraa addunyaa kana irratti argamtana akkamitti akka argamtee fi eessatti akka argamtee fi gartee maaliin akkamitti akka jiraattu kana hunda beekuu fi beekuu kan fedhuuf jechuudha. Dhalli namaa kun kaa uumamaanuu waan haaraa akka beekee adda baasee beekuu danda'u fedhuudhaaf ni fedha. Akkasumas biddoolee isaanii habitat bakka jireenya isaanii jechuudha. Habitat bakka isaan itti jiraatan jireenya eessa akka jiraatan fakkeenyaaf bishaan keessa akka jiraatan aquatic habitat jedhanii qoodanii qo'atanii kan gartee biddoolee lafaa yookaan immoo terrestrial habitat kana jechuudha. Biddoolee jechuudha habitat jechuun haala kanaan bakka jireenyi isaan itti jiraatan hunda wal qabatee kan isaan beekuu fedhan jechuudha. So study biology helps to understand how living things work, how they function and interact with the environment. Look, asirratti gaa maal jeseete biology qo'atu jechuun jedha. Biology qo'achuun waniin help isin godhuuf maal fadhi jee maal akka ati itti baaftuuf si fayyada jee. How living things work. Akkamitti lubbu qabeeyyiin hojjetu, akkamitti lubbu qabeeyyiin gamaa gamana deemanii waan isaan barbaachisu raawwatu, akkasumas how they function and interact. Akkamitti hojjetan, akkamitti hojiin isaanii akkamii, qajaajila qaama isaanii akkamii, akkamitti ammas walitti dhufeenya isaanii naannoo wajji qaban maal akka ta'e kan qoratu jechuu biology. So biology touch our daily life, everyday life in many ways. Biologiin gaa haala kanaan biologiin tokko jireenya guyyaa kan keessatti kan itti fayyadamu jechuudha, kan ilaallatu jechuudha. Fakkeenyaaf for example biologists have discovered drugs that are used to treat different human diseases. Biologistoonni gaa fakkeenyaaf biologistoonni qorichoota garaagaraa discover yookaan immoo ni argatu jechuudha. Kan maal godhuuf dhukkuboota namaa garaagaraa waldhaanuudhaaf to treat jechuun dhukkuboota waldhaanuu jechuun different human diseases jechuun dhukkuba gaarii beeydanii. So kan hundi waldhaanuu biologistoonni qoricha tokko argatu jechuudha karaa bioloojiitiin karaa beekumsa bioloojiitiin jechuudha. So many biologists are working on problems that critically affect our lives such as how our animals and plants body work, how ecosystem work, how advancement in genetics and cell biology are transforming to medicine and agriculture, as well as the use of forensic biology to investigate crime. Furthermore, study how ecology is helping society evaluate environmental issues such as global warming, how fermentation is used to produce alcoholic drinks such as beer
while and so on. So kan hunda ka haasee jechuudha. Baayoloojiin ka haala kan hundi gahee kan hunda taphatee jechuudha. Tokko tokko gartee jireenya guyyaa keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf gaalaadha asirratti wanni inni adda baase baayoloojistoonni hedduun jechuudha. Baayoloojistoonni hedduun kan isaan hojjetan rakkoolee garaagaraa kiritikaalii jechuudha. Kiriitikaal taate tan lubbuu yookaan jireenya kan jijjiiruu dandeessu hunda irratti affeekti yookaan immoo miidhaa fiduu dandeessu hunda kan qoratan jechuudha. Fakkeenyaaf bineensonni akkamitti akka qaama bineensotaa fi biqiloota akkamitti akka dalagu. Ikoosiistamiin sun ikoosiistem sirna kun akkamitti akka hojjetu akkasumas gartee jeenetiksiin akkamitti advaansi ta'a. Karaa jeenetik tireetii yookaan dhaalama sanyiidhaa kun akkamitti akka inni advaansi ta'u yookaan akka inni moodifaayi ta'aa deemu akkasumas seel baayoloojii akkanumatti waa'ee seeliidha waa'ee seelota garaagaraa kan namaas haa ta'u kan bineensota garaagaraa kan qoratu damee baayoloojii kan seel baayoloojii jechuudha. Akkamis seel baayoloojii irraa kaanii qorichoota garaagaraa gartee qonnaa kan hundi irraa kaanii baayoloojistoonni qorichoota garaagaraa kan qonna keessatti nu fayyadu in agriculture akkasumas forensic baayoloojii keessattuu kiraayimii fakkeenyaaf kiraayim kamitti boodni goosite ishaaraa kaafta. Fakkeenyaaf ishaaraa yeroo kaaftu yoo namni tokko batii wayii akka maleetti raawwatee jiraatu taate ishaaraa kanaan si qabanii jechuudha. So forensic baayoloojii keessatti kan gahee guddaa akkanaa taphatu jechuudha. So akkasumas study how ecology is helping. Ecology'n akkamitti akka society yookaan hawaasa waliigalaa inni to'atu inni gartee evaluate akka taasisu yookaan akka adda baaftu taasisu keessattuu naannoo keessatti jechuudha. Kanneen akka global warming yookaan immoo akka addunyaatti dhufa jechuudha. Kana to'achuu keessatti jechuudha. How fermentation is used to produce alcoholic drinks. Karaa fermentationiiti jechuudha. Karaa fermentationiitiin keessattuu raacitiin jechuun yeast alcoholic drinks dhugaatii alkoolii garaagaraa kan akka biiraa kan akka waayiniitiif kan fakkaatan xajji xellaa kana hunda kan fakkaatan hundi maal karaa raacitiitiin kan inni oomishamu jechuudha. So raacitiin afaan Ingiliffaatiin yeast jedhama gosa fangasiiti. Gosa maayikirooorgaanizimoota ol'aanaa baay'ee faayidaa qabu keessaa isii tokko jechuudha raacitiin. Tokko jireenya guyyaadhaa namni biddeena tolfachuudhaaf qooshaa kan boqoisu raacitiidha. Kan boqoisuun raacitiidha. Qooshaan sanboota biddeena ta'ee biddeen boodii nyaannee jiraannaa jechuudha. Akkasumas daabboo garaagaraa tolchuudhaafis kan ooltu raacitiidha. Raacitiin karaa fermentation teknooloojii keessatti traditional fermentation technology fi modern fermentation technology keessatti jechuudha. Gahee guddaa kan taphatu jechuudha. Alkoolii diriingi dhugaatii alkoolii garaagaraa kan tokkoon dhala namaa gartee guyyaatti dhuguu kan hundi kan qophaa'u karaa beekumsa baayoloojii kanaan jechuudha. In addition akkasumas dabalataan jechuudha biological study are used in treating patients suffering from AIDS. Gartee dhukkubsattoota HIV/AIDS miidhamanillee akka umurii dheeratan kan taasise akkasumas tuberculosis dhukkuba daranyoo sombaa fi kan kana fakkaatan hunda kanneen akka kaansarii kana hunda kan itti wal'aanu karaa baayoloojii kanaan jechuudha. So kanaafuu baayoloojii tokkoon jireenya guyyaatii fi tokko jireenya keenya guutuu keessatti gahee guddaa taphatu isaa asuma keessatti diskas goonee bira kunnaa jechuudha. So inni itti aanu 1.3dha. The scientific method karaa saayinsawaadha kan wajji ilaallu. So kun objektiivii qaba. So objektiiviin kun kaakuu beekamu yeroo boqonnaa takka tuqaa sadii kana baafata takka tuqaa sadii kana yeroo fidnu jechuudha. Scientific method karaa saayinsaa kana yeroo fidnee booda gaafii kana deebifta jechuudha. Explain about scientific method. Waa'ee scientific method ibsita. Explain about the meaning of hypothesis. Waa'ee hypothesiidha nu ibsita jechuudha. Maal akka taate hypothesiin. Akkasumas practice about formulating hypothesis. Gartee hypothesis kana formulate yookaan immoo uumuu danda'uu ni mokkorte jechuudha. Practice doing scientific experiment and drawing a bar graph. Kana hunda goota yeroo boqonnaa kana baafata takka tuqaa sadii kana fidnee booda. So kun objektiivii keessa jechuudha. So biology is a science of inquiry. Biology ga science inquiry yookaan science waan takka qoratee
ittiin itti gaafatudha jechuudha. So what comes to your mind when you hear the word science? Yeroo jecha gartee saayinsii jedhamu kana dhageessu maaltu sammuu keessa si dhufaa ji? Maaltu si dhagahamaa ji? So biologists are always curious about why things happen or how things happen. Kana jechuun biologistoonni yeroo hundi isaan cinqama kan isaan itti yaadan kan isaan gartee waan gaarii argatuuf yaadaniif maal seete akkamitti lubbu qabeeyyii argama, akkamitti lubbu qabeeyyiin argame sun immoo akkamitti if arganii booda akkamitti argama, akkamitti waan takka raawwata. So why things happen or maaliif ta'a tingii kun maaliif uumama, akkamitti uumaadha, akkamitti uumame, eessaa uumame, akkamitti uumame, kana kun cinqamte jechuudha biologistoonni jechuudha. Saayintistoonni damee biolojii kun jechuun jagaayii. Also inni itti aanuudha amma akkam seete by asking question gaafii gaafatan jechuudha. Akkasumas seeking science based response gaafii gaafatame tokkoof maal barbaadan science based response deebisaa gartee science based yookaan immoo yaaliidhaan gaggeeffamu yaaliidhaan mirkanaa'e tokko itti barbaadu jechuudha. Akkanuma yaadaan wanni kan taatu waan akkanaa jee wanni bira kutuun jirtu tokko waan shakkamee waan silaa tilmaamamee san yaaliidhaan bira gaachuu. So adeemsa keessun maal jedhama? Scientific method jedhama. So this response is known as the scientific method. Adeemsa keessun maal jedhama? Karaa saayinsaawaa jedhama jechuudha. So scientific method jechuun karaa saayinsaawaa jechuudha. So they come up with new theories to explain new findings. Akkam godhan saayintistoonni kun new theory yookaan theorii haaraa waan dhufaniif theoriin haaraan immoo maal ibsiti? Explain new findings. Waan haaraa kan argame san ibsiti jechuudha theoriin sun. Efa yaalii gaggeessanii karaa saayinsaa kanaan yeroo hedduu irra deddeebi'anii saayintistoota hedduudhaan mirkanaa'e booda theoriin haaroon waan haaraa argame san bakka buutee bifa theoriitiin bifa barreeffamaatiin wanni argame sun lafa taa'ee tokko beekumsi bifa kanaan argame hundi isaa walitti qabamee kitaaba ta'ee akka jenereeshiniin dhalootarraa dhalootatti beekumsi waa'ee kanaa tamsa'u kan taasisu karaa kanaan jechuudha. Karaa scientific method kanaan jechuudha. Karaa maqaa saayinsaa kanaan qoratamtee beekamti waa'ee lubbu qabeeyyiikaa. So the scientific method involves a series of steps. Scientific karaa saayinsaawaan maal hammata jee steps walitti fufaa kan wal hordofee deemuu qabaa jee. That guide scientists through such scientific investigation. Scientific argannoo science investigationidha. Argannoo saayinsaa argachuudhaaf step yookaan immoo tarkaanfiilee yookaan immoo tartiiba saayintistoonni itti fayyadamtu jedhachuu karaa saayinsaa kanaaf. Maaliif scientific investigation argachuudhaaf scientific steps qabaachuu qabda jechuudha. So biologists study the living world by posting question about it. So biologistoonni maal gaafatan jee lubbu qabeeyyiin akkamii qoratan jee lubbu qabeeyyiin addunyaa keessaa addunyaa guutuu keessaa maal akkamii qoratan posting question about it. Gaafii kaasni jechuun waa'ee isiidha. Gaafii sana dhaabbattee immoo yaalii gaggeessita. Yaalii sana irraa immoo dhumarratti maal argatta? Argannoo argatta. Argannoo argatu immoo scientific investigationidha jechuudha. Scientific investigation argachuun immoo ifa mirkanaa'e, ifa ragaan mirkanaa'e, saayintistoota hedduun irra walii galamee nama hedduun irra deebi'amee ifa beekamee booda maal ta'a? Beekumsa walii galaa kan waa'ee sanii ta'a jechuudha, waa'ee bioloojii ta'a. The general steps of scientific methods are karaa saayinsiitiif karaa saayinsaawaa kanaaf jechuudha. Steps yookaan immoo tartiibni tokkoffaan observation laaluu waan takka ijaan laaltaa jechuudha. Yookaan ijaan yookaan immoo maayikirooskooppii laaltaa jechuudha observation. Jalqaba scientific method gaggeessuudhaaf waan takka yoo ta'e ijaan laalamu taate ijaan laalta. Yoo ta'e ijaan hin laalamu taate immoo gargaarsa maayikirooskooppii barbaadu taate karaa gargaarsa maayikirooskooppiitiin ni laaltaa jechuudha. So the scientific study begins with careful observation, often a problem to solve.
that leads to equation. The observation can be made either directly, example using your eye sensor or your eye, or indirectly using scientific tools such as microscope. Kana jechuudha. Ijjiteetii yookaan immoo karaa microscope ilaaluu jechuu waan ta'eef. So asking question, if ilaalte booda waan sammuu si dhufuutu jira. If waan takka ilaalte booda yookaan waan sun gaarii waan irraa gammaddee ta'uu danda'a yookaan waan itti rafatte waan shakkite waan si ajaa'ibsiisee jiru. If as ilaalte booda wanni ati sammuu teetiin wanni ati gartee ijjiteetiin agartu sun yookaan directly waan gurguddoo taatee ijjiteetiin agartu sun sammuu keessa dhaqee sammuu keessa gaaffii si uuma. Maali wanni sun akkana taate? Rakkoo waan sanii maali? Maali wanni sun akka bareetti? Maali wanni sun akka fokkootti? Maali wanni sun akka sitti hokkatte? Maaliif caasaa akkanaa qabaatte? Gaaffii si keessatti uumaa dirqamatu waan takka ilaalte taanaan isa keessatti uumuu dirqama sammuu keessatti. Gaaffii keessatti uumsan immoo lafa kaayyatta jechuudha. The observations usually lead the scientists to ask question, inquiry. Ask question one inquiry. Maaliif waan sammuu si dhufsan barreeffattee lafa kaattu. Wanni kana maaliif kana taate? Itti lafa kaatte jechuudha. Observation observe gooti booda. So ifa gaaffii sana lafa kaatte gaaffii keessa waan shakkii agartee kan sammuu keessa dhufsan lafa kaatte booda forming itti hypothesis. Hypothesis tolchite jechuudha. Hypothesis uummata. A hypothesis is proposed scientific explanation, possible answers for a set of questions. To solve a problem, one can propose several hypotheses. Scientific hypothesis should be testable. So, maal goota kaasirratti hypothesis sana lafa kaatte jechuudha. Wanta kini garta inni gaafadhe wanta ilaalte booda yaada sammuu si dhufuutu jira. Yaada sammuu si dhufuusan bifa gaaffii lafa kaatte booda hypothesis sanarratti immoo maal goota? Gaaffii gartee ilaaltee kaasan deebisaa kanatti wanni tun wanni akkatti bareeddeef waan akkanaa waan argatteef jettee lafa kaatte. Yaadni shakkii kaate lafa kaatu kun maal jedhama? Hypothesis jedhama. If waan takka ilaalte booda yaada sammuu si dhufu yaada shakkiidhaa kan mirkanaa'an kan sammuu si dhufu san bifa gaaffiitiin taa'u san saniif yaada shakkiidhaa uumta jechuudha. Wanni akkanaa ta'e waan akkanaa argatteef waan akkanaa argatteef akkas taate itti lafa kaatte. Yaadni sun maal jedhama? Forming a hypothesis. Hypothesis lafa kaatte jechuudha. If akkas gootee booda maal goota? Experimentii eegalta jechuudha. So testing is a hypothesis. Hypothesis and then maal goota? Test goota. Hypothesis can be tested through experimentation. Look, hypothesis in tentizun yaani shakkiidhaa kanatti lafa kaayyattee wanni akkanaatu waan akkanaatiif akkana ta'uun ooltu sun karaa yaalitiin experimentii godhuu dandeessa. Karaa maalitiin? Karaa yaaliitii gaggeessaa jechuudha. Ifa yaada kana lafa kaatte booda yaada kana hypothesis kana mirkaneeffachuu maal godhu yaalii gaggeessuu qabda jechuudha. So any scientific experiments must have the ability to be duplicated because the scientist comes up with, whether it is support or reject the original hypothesis, can't become part of the scientific knowledge unless other scientists can perform the same experiment and achieve the similar result. If hypothesis is not supported by experimental data, one can propose a new hypothesis. Look, asirratti gaama wanni si beekumtanii experimentii gaggeessitaa hin jenne jechuudha. Ifa hypothesis yaada san lafa kaatte booda hypothesis gaggeessita. Ifa hypothesis gaggeessite hypothesis san teessuun jechuudha. Yaalii gaggeessee argattuun maal ta'uu qabu? Reject yookaan immoo fudhatama argachuu yookaan immoo reject ta'uudhaaf maal ta'uu qaba? Saayintistoonni akka keetii yaalii akka keetii yeroo wal fakkaataa keessa gaggeesse rizaltii wal fakkaataa similar result similar result argachuu qaba. Similar result if argate booda si mirkaneessi booda hypothesis san teessuun dhugaa taatee fudhatama argatti jechuudha. So if hypothesis akkasi fudhatama argatti booda wanni ati argachuun argannoo teessuun sirrii taatee bifa tiyooriitiin fudhatama argattee san booda mi'a guutuuf raabsamte jechuudha. So yoommoo haala kanaan saayintistoonni hundi rizaltii gaarii rizaltii akka argattee argatu baatan hypothesis sun irra deebi'uu qabdi. Irra deebi'amtee
uumamuu qabdi jechuudha. New hypothesis gootaa jechuudha. Yoo experimental dataadhaan hin mirkanaa'in saayintistoota akka keetii hedduudhaan yoo hin mirkanaa'in wanni sun hypothesis tanteessuun maal gooti inni hofti yookaan san darbitee san dhiifteti yaada haaraa hypothesis san uumtee samboo san irrattis yaalii gaggeessitaa jechuudha. So making a conclusion about the TFR findings. Amma gaa hypothesis tanteessuun fudhatama argattee aannu saayintistoonni hedduun irra walii galan argannoo tanteessuun argannoo ajaa'ibaa tan sirriidha tan waa'ee orgaanizimoota wal qabatu tan sirriidha san taatee jirti ishaa jennu if akkas taatee conclude gootachuu yookaan immoo ni cuunfita jechuudha. Summarize gootachuu finding kan kana jechuudha. So scientists consider their original hypothesis and ask whether they could still be right in the light of new information gathered during the experiment. If so, the hypothesis can remain as possible explanations for how things work. If not, scientists reject the hypothesis and try to come up with alternative explanations, new hypotheses that can explain what they have seen. So haala kanaan conclude goota jechuudha. Yoo hypothesis sun sirriitti original sun si mirkanooyte so yaani fudhatama argatee san booda experimentiin sun fudhatama argatee san booda yaani sun bifa teoorimiitiin information haaraa kun yaada haaraa ta'e kan uumamu taati. Yoo kanan ta'an immoo hypothesis tanteessuun maal taati? Darbamteeti reject by scientists, okay? Reject is a hypothesis. Hypothesis sun reject taate yookaan immoo ni dhiifamtee jechuudha. Irra deebitee maal goota? Hypothesis haaraa sanii ni hypothesis kana uumtee san irratti hojjettaa jechuudha. So communicating the findings if akkas goote booda finding yookaan waan argatte sana jechuudha. Fudhatama argattee aanuuf asirratti fudhatama argattee jirti. Communicating finding kan communicate goota jechuudha. Amma saayintistoota garaagaraatu wajjin. When scientists complete some work, they write a paper that explains exactly what they did and the result they obtained. Then so saayintistoonni gaa if akkasii wanni godhan booda paper kataban jechuudha. Proposal kataban. Research paper research proposal kataban san booda paper katabtu argannoo tanteessaniif argannoo explain gootee bifa kitaabatiin yaada argannoo keetii san lafa keessaa jechuudha. Saayintistoota addunyaa guutuutiif yookaan immoo dhaloota addunyaa namoota addunyaa gubbaa jiran guutuudhaaf jechuudha waa'ee beekumsa yaalii irra gaggeessan akka ta'uuf lafa keessaa jechuudha. So then they submit the paper to a scientific journal. So scientific journal keessatti submit goota jechuudha. Upload ol goota jechuudha. Scientific journal keessatti ifa waan argannoo akkasii argatte booda argannoo sun bifa researchiitiin bifa gartee research paperiitiin artikiliitiin qopheessiteeti journal keessatti upload goota jechuudha. So in addition the findings will be printed in scientific journal and assist teachers and students in the fields. Gartee finding tanti argeessuun immoo researchiin argeessuun gartee maal fayyada? Teacheroota barsiisota garaagaraa kan fiildii san qo'atu kan damee baayoloojii qo'atu yoo baayolojistoonni tokko waa'ee baayoloojii irratti researchii gaggeessan damee baayoloojii irratti haa ta'u orgaanizimii tokko irratti gaggeessan haala kanaan nama fayyadaa jechuudha. Example of hypothesis testing is in everyday life. Fakkeenya jechuun kun amma asirratti observe goota questionis sitti uumama yaa gaafis tuumsan immoo san irratti dootitti wanni goota amma fakkeenya fuulaan fakkeenya jechuudha. Observation ni ilaalta jechuudha. Ni ilaalta. Tokkoffaa kana ilaalame observation. The torch does not work. Torch yookaan immoo baatiriin kee ifaa hin ifu. Akka inni hin ifne ilaaltee jirta jechuudha. Questionidha. Why the torch does not work? Maaliif torchiin kiyya kun baatiriin kiyya kun ifuu didee? Gaafus keessatti uumamu ture. Questionii uumachuu ifuu waan takka ilaalte booda questionii uumta jechuudha.
Waan akka asii olitti dubbataa babaan samaraas godhanii akkasiin galuu isinii haa jechuu sirriitti qo'addaa ijoollee teenya akkam goote asirratti maal seete kuweeshinii kana jechuudha. Kuweeshinii kana uumte sitti osoo keessatti uumama jechuudha. Tokkoffaratti maal godhe baatirii ilaalte the torch does not work hin hojjetu jechuudha. If akkasitti ta'e booda immoo gaafsa why the torch does not work maaliif baatirii ta'uu dalaguuti gaafsa keessatti uumama. Hypothesis kan ilaaliga hypothesis tokkoffaa hypothesis tokkoffaa the bulb burned out tokkoffaa hypothesis tokkoffaatti maal kaate baatirii kongoon inni fuudheef ijaatu gubatee jettee lafa keessa yookaan immoo hypothesis lammaffaatti the bulb is improperly screwed in wanni inni fuudheef balbiin isaa sirriitti ittiin qadaadamne yookaan balbiitu gubatee ija baatirii san yookaan ija baatirii santu gubatee yookaan ija baatirii santu sirriitti ittiin qadaadamin yookaan ittiin micciiramtee ittiin kaa'imanii jettee gaafi lamaan tan adda paaspoortii tokkoffaa lammaffaa kana kaayyattee jechuudha. Yaalii gaggeessita yaalii tokkoffaa paaspoortii tokkoffaa tanaaf yaalii tokkoffaa gaggeessita. Replacing is a bulb maal goota balbii yookaan immoo ija baatirii tan duraan gubatu dhootu jettuun balbii haarawaan bakka buufatta. Eksperimentii tokkoffaadha jechuudha. Luka amma asirratti gaafidha. Asirratti hypothesis lamaatu uumame. Hypothesis tokkoffaa tanaaf jechuudha. Isii tana eksperimentii tokkoffaa tana gaggeessite. Hypothesis lammaffaa tanaaf immoo eksperimentii tana gaggeessite jechuudha. So asitti gaa tokkoffaan tun ija qayyarti jenne lamaffaa hypothesis lamaffaa the bulb is improperly screwed balbii itti kaa'amuu dhabuu dandeessee asirra maal godhu reinstalling the bulb balbii tana sirriitti itti qadaaduu yaallaa jechuudha. Akkasii balbii san sirriitti akkasiin itti qadaadamte itti qadaannaa jechuudha qadaannee ilaallaa jechuudha. So result tokkoffaa ilaallu. The torch does not work. Torchiin hin hojjenne jechuudha mallee. The first hypothesis is rejected. Gartee hypothesis isii jalqabaa balbiitu gubatee jennee lafa kaayyanne sun balbii asirratti yaalii tanarratti balbii bakka buufannee balbii haaraa tan ifuu dandeessu takaanne rizaltiin arganne baatiriin ammallee hin hojjenne hin ifne jechuudha. So tanaafuu hypothesis isii jalqabaa tun balbiitu gubatiin jennee lafa kaayyanne sun ni haqamte jechuudha rejected yookaan ni darbamte jechuudha. Result isii lammaffaa tana kottaa ilaala. Result the torch works. Resultiin torchiin wanni ta'ee jira jechuudha dalagee jira. The second hypothesis is accepted fudhatamee jechuudha. Hypothesis isii tokkoffaa inni lammaffaa kan haatu fudhatame. Akkamitti the bulb is improperly screwed in. Balbiin sirriitti ittiin kaa'amin malee balbiin fayyaa qabdee jechuudha. So tanaafuu torchiin workii ta'ee jira kanaafuu hypothesis akkanaa kun fudhatamtee jirti jechuudha resultii sirrii waan ta'eef. So kana fakkaata har'aaf nuuf ga'a aga yeroo biraatiin walitti deemnutti nagaa jiraadhaa welcome.